Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani, rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani, rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diini. Yoo nu beekaa jallannee amreen nutti jallataa. Bal'oon nutti dhiphata, balaan nurra dhaabbata. Gufanni dawaa diinii daran nutti baay'ata. Kanaaf waa yakka taate of eegaa wal eeggata. Khayrii bira dhaabbata, waan dur tare toobata. Waan dhorkamne eeggata, waan namni isaa hojjeta. Of eeggatan, ol eeggatan, kenna Rabbii kadhatanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaatii. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasrii diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchi mee hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasrii diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchi mee hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasrii diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchi mee hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasrii diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchi mee hundumaani. Si kajeellaa si qajeellaa nuti ilaahi, nu qajeelchi khaaliqul ardi wassamaa'i, nu taasisi rijaalan diini. Ol qabanne qaqqabanne simatta saafanaa, yoom amrii diin islaamaa kana ifa baafanaa, nu qarqaarraan humna keetiin. Nu qarqaari ati ilaaha laalamiina, akkuma gaafa Makkaarraa gara Madiinaa hijraa Muhammad al-Amiin sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum yaa ayyuhal ahbaab, maal naan jettu laata gaafii xiqqoon qaba. Diiniin islaamaa kun nu malee eenyuun qaba? Yoo obbolummaan hin jirre eenyutu ol qaba? Yoo keessootti yaadan qalbii nama guba, gamtooma dhabuudhaa kan ta'e dhukkuba. Mee eenyutu Rabbiin sodaatee of qaba? Obbolummaan diinii bu'aa guddaa qaba. Nu malee maal qaba? Nama eeggatu diiniin nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله، رب الران أقه الحمد لله، بقر قسني يا أكي في الله، بريد مسلمان أكن إله وبريد كرهان إسلاما، والله ربي سن أكن فشكر لله، من لا قري محمد رسول الله، صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبداس كرا إسا غاري daandii qajeellumaa Mustafa al-Muktaari, diin isaan uf kenne burqaan dhumne bahari, ni'imaa filatamaa kan hin qabne daari, yaa beekumsa dhugaa kalaam aljabbaari, yaa qawlii kaaliqaa itqum min annaari, rahmaan qixaata kee ati nu baraari, nuttin dallanini nu fixadhu aarii, taqwaadhaan nu ijaari ilaahi imaana, واغفر لنا ولوالدينا. Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa Islaamaa, natamannaa liqaa'aka bisalaamaa. Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa Islaamaa, natamannaa liqaa'aka bisalaamaa. Innumti barnoota dhiisuu namaa dhaamu, akka ilmi namaa waa wallaalee jaamu, irrumaan tuttuqee dubbatameen dhumu, kitaabni afaan biyya keenyaa tarjamamu kan namni dubbise irraa fayyadamu, kan sahiha ta'uun isaatis beekamu, jara biratti hin ta'u, kun hin fudhatamu, kana dogoggore jechuutti hin beekamu. Wamaraajii qofaa argaa jirra namu, hiikaatun taane moomee maala jedhamu, yoo dogoggora ta'e himaa sirreeffamu, akkamiin waa baruun jumlaadhaan dhiifamu? Kun dhokataa miti duula dirree deemu, mee gaafadhaan himu dubbiin akkasuma, natamannaa liqaa'aka bisalaamaa.